Akkasitti naa laalaa ijaarsa kiyya. Badaawwi tiyya Dubaay kanatti kiraan manallee qaali ani mucaan kun abbaa ilmooti ani atillee haguma fudhatte san irratti daddabaladhu malee midhi walla ilmoo garaa ol guddattu raga namni hundi itti roorrisaa jira. Dubaay kanatti kiraan manaa qaali jedhe Nasriin wallaahi guyyaa tokko wajji haasofne wanni nu dalaynu kiraa manaatiif qoonqoo teennarraan hafnu naan jedhe afaanuma Maarree jabanee bira bulani biran bulani biraa galan jedhani maal jetta Abdii daddafaa ka Abdii Hawwii bira ejjennoo dhaqaa fudhaa ka. jaarsonni. Mee ila Abu Yaayyaa Ah. Maarree eega jedhanii isiinilleen hawwiinilleen akkuma asliin jedhe sanii 4000 irraa nu haa deebitu. Obboleessi keenyallee 4000 haa dabalu 8000 jedhe sani akkasitti jidduutti qoodnee waan kana gabaabsinee akkasi keessaa haa baanu. Jara lamaafuu wal qixa gooneetiin. Maal godhu 8000 tarree yoo birrii 200 irraa xiqqaatte abbaa ilmaatti akkuma asliin jedhu tapha 7000 san bakka lama addaan cabsaa yoo sanuu irraa buutii fi kaattee dhaamti yoo 4000 ta'e. Akkasi kun sunillee homaa rakkoon qabu 7600 yoo taate 3000. 7000 godhaati 7000 godhaati 3500 ila 7000 godhaati 3500 shan qixxee addaan qoodaa fi jira. Bareeda akkas isiidhaan nu gayaa kanaaf isiidhaan. Isii bira gayaa. Egaa Abdiyaayya na uffachaa yeroo tokko waan ni yaadachiisa. Waan inni haasoftanirraa. Kaleessa yoo eda yeroo haasoftan sanii warri jaarsaa jechuudha yeroo dubbattani 30,000 si murteessine 30,000 keessaa 8000 kafaltee jirta 22,000tu sitti hafe 22,000s as nuu yaasii jedhaa turtan isiniyyuu. Herreenni kun ka walii galaati ka herreegan. Warri jaarsaa as keessa jira Muhammadillee Abdiinillee as keessa jira Gammad as keessa jira. Birrii 8000 asirratti daballee herreenne malee birrii 8000 kana kanaan ala hin herreenne. Milki. Nu murtii 60,000 malee murtii 30,000 as kennuu keessa hin jirru. Dacha yammate. 3000 atee da'ii 33,000 kenni. Maaliifi ta uqqubii jedhaa jirti. Ta uqqubii uqqubitu gartee achi naa fudhanne jedhaa jirti. Jilba himataa jirti beekaa. Uqqubii hin fudhanne waan jedhaa jirtuufi uqqubii san silaa kee atillee akka hin fudhatne amantee jirta. Kanaafi walumaa galatti amma 3000 sii kenne ati. 500,000 illee haa dhiiftu. Kanaafi walumaa galatti ati 33,000 akkasitti onna jedhe. Ustaaz Abu Yaaya. Ah. Qixxe taraarsinee mi qixxetti. Silkii itti dawalanii maa jaarsi. Nama bilbila. Ila Abu Yaaya. Abdii. Abu Yaaya. Bakka amma jettan sanii bakka amma jettan san xiqqoo sirrii natti hin fakkaanne. 33,000 ka jettan sana osoo hin taane 30,000 keessaa 30,000 irraayii wanni amma inni kafale jedhu kun 7000 yoo ta'e 30,000 irraayii 3000 hir'iseetiin 3000 hir'isee jechuudha. 27,000 kennaafi. 27,000 yaasaaf jechuudha. 33,000. Sirri kalaas kalaas. Sirreeffama yaa akkasi. Hawwi maal jettaree dafi ka hawwi fudhu kaanurraa. Dubbadhu 27,000 jaanii. Silaa waa dubbadha ture woma tokkollee hin dubbadhu isinillee hin hoongessu wallaahi sila woma biraatii miti hojima kanaayyuu isa barsiisuuf kaasaan 60,000 oliyyuu naa kaffalamuu qaba isin hin hoongessu jettanii narraan dhabdanii 27,000 san odoo gurra irraan kutin amma tana bira hin darbine odoo gurra irraan kutin naa haa kennu. Aboo mucattiin haa ulfaattu wallah. Abu Yaaya Galatoom. Galatoom. Haa. jedhan. Galatoome haadha tiyya rabbi si haa kennu. Ammaa Rabbi fi abdiin maal ta'e? Ustaaz Abu Waan Yaaya. jette dhageettee bire Abdii? Haa. Maal jette Mucattiin fudhatte be Abdii. 27,000. Isinin silaa akka ifaajee tiyyaati ani kun barsiisaa isaati 60,000 sunuu woma kaasaa ta'u. Akka biyya faranjiitti amma abdii gaafa isin dulloomtan mana dullootaa isin oolchan kan argitee taaksii walii qabanii gaaf dulloomtan fuula duratti. Silaa homaa akkasii tiyyuu jette. Afaan faranjiitiin the sugar daddy in the sugar mom house. Hin beektayyuu akka dulloonni ooltu. Silaa kuni kaasama kiyya waan biyya faranjii jirtu sitti himaa jira. Sii galchaa jira beektaa. Silaa kuni 60,000 dura himadhe sun akka kiyyaayyuu ta'uu baatu kaasama kiyya. Anamma manguddoota abboota kiyyan hongessu naaf dadhabdanii, hirriba dhabdanii, hojii keessa dhabdanii. Isin qofaa miti, ummata Oromootu guyyaa 3 wal faana mana kiyyattis bakka an seene hundatti kumaatamaan dhufee naa booyaa jira. Ummata kiyyallee dadhabsiise, ummata kiyyalleen hongessu, isinilleen hongessu. 27,000 sannaa haa kennuu yoo qabaate ammumaa jette kanuma. Maarree asli. Abuyaayatti ifa godhe malee abuyaaya afaatti gaa fudhu obboleessa jaarsa miti mana murtiiti. Ustaaz Abuyaaya. Ah, Kana jala. Maarree. Hin dhagaa abdii, hin dhagaa bar sirriitti hin dhagamu. Ee, dhagamaa jira amma. Mucattii tana gaafadhee mucattii tana narraa fudhu jennaan maarree eeganaan jettanii. Waan isin jettan hin didu, 27,000 naa haa galchuu jetteeni. Maarree mucattiin na ergaa jedhaan takkatti ammallee. Dhagaa. Ee, akkana. Abuyaaya irraa fayyada. Waan amma asliin afaanii baafatee dubbate takkatu jira. Dhugaa ogummaa rabbiin sii kenne, ogummaa jabduu qabda. Ogummaan namarraan fudhatamtu, borullee ogummaa sanit deebitee dalagattee argachuu dandeetta. Wanni horii haga ammaa irraa dubbataa turre kuni dhuga horii qilleensarraati, tarii lafarra jiraachuu dhabuu danda'a. Haalli horiin kun ganamaa galgala fiiguun namni horii dalagatee harkaa qabu hin beeka. Namni ganamaa galgala baasu hin beeka. Hawwii tiyya guddaa na jalaa dhageette, gudda mana jalaa masakamaa turte, baay'ee mana jalaa dhagahaa turte. Si'iin mucaa kanallee Sagalee. na jalaa jecha. Abdii, sagaleen kee jiru. Hin jiru sagalee. Amma dhufte. Ee, akkana. Gudda mana jalaa yaate, gudda mana jalaa dachaate, xiqqoo si dachaafachuu barbaadaa naa dacha'i jedhaani. Mucattiin jettanii? Ee, mucattiin jedhaaf isiniin jedhaa jira. Maarree gurra irraa waan dachaafatu jettanii hin dhageetti, ofii isinaa fuutu kaa. Ee, maarree wanni dachaafachuu barbaadu isin ilmaan abbaa takkaati. Ilmaan haadha takkaati. Duniyaan tun wal nama dhabsiisti. Duniyaan tun ammootu wal afanfaajjee nama gooti, wal dura nama dhaabdi. Gaafa walitti dalagatan fira. Gaaf gargar bayan ammootu duniyaan tun diina walitti nama gooti. Diinummaadhaan gargar nama baasti. Mee bakka 8,000 yookaan 7,000 jenne san na jalaan dhiibatinii. Isii san naa fudhuutii naa dacha'i. Isima achirraa hafte sii haa galchu. Isii achirraa hafte san akka yeroo muraasa sii galchu irra sii hojjadha, sii kadhadha. Ambiti achi jirtullee kunoo achi jirti. Sii haa gaafattu, qabdee boruu iftaanitti sii haa galchisiiftu. Isii san naa dacha'i, boo'ee argaa jira, inniniin boo'u kunillee obboleessa keeti. Jiruun biyya saniillee yookaan akka jedhaa jiranitti jiruu qaalii sanii, jiruu taafii sanii. Bakka san biraa naa dacha'i, isima san naa fudhuu naa gali jedhaan. Hawwi, ol deebi. Maarree gurra irraa dhageette, hawwi waan isin jedhan dhageette kaa. Hawwi. Hawwiiti yemmuu irraa ka'i siif jedhee haga Sagaleen- dadhabe, siif jedhee haga Sagaleen bakka kee- kamillee hin beekta, hin argita. Hawwii tiyya, siif jecha waa baay'ee taane argaa jirta. Jiruu teenna isiniif jecha dhabne. Jiruu teenna jecha hedduu dadhabbii guddaa isiniif jecha dadhabne. Hawwii tiyya, kunoo tana siin gayadhe, tana waan jette naan jedhu. Oromoon gaf maal seetanii hanqaaquu keessaa huba nu barbaachisaartanii beektanii. Huqqubii 6000 dhiisee fi quba qabdan amma asirra dubbataarra birrii huqqubii kaffalameef san. Tana yoo innuu naa dhiise tokko, namni kun dhugas yoo dubbanne yoo argines jenne, kun dandeetti hojii kanaa banatee hojjechuu jira. An hojiillee hin qabu, miskiina, bultiillee ijaaradhee hin jiru. Ganaa bultii ijaarachuu heda, daddafee birrii tana waa walitti qabadhee mana ijaaradheeti. Tana irraa na jalaa hin tuqina, haqatiyya. Tana isiniin deebu baay'ee na faana dadhabdaneertanii. Hawwii, nuu dhiisisiin hin jenne bar, nuu dhiisisiin hin jenne. Isaan waan jedhani, waan amma harkatti qabu irraa sii fuuna, ta inni amma harkatti harkaan qabne waadaa sii seennaa nu eeggadhu jedhan. Abdi, akkasiimi? Ee, ani osoo irrumaallee Laa, laa. irrumaallee osoo naa hin didu. Laa, akkasii miti, Abdiin irrumaa kadhataa jira. Amma Abdi as deebi'a. Jedhaanii jira aslii kiyyaanin asii isii Abdi. isii irrumaanaayaa Abdi. jedhaanii jira. Yaa. Abdi, maarree si Yaa. qabata. Dhaga. Yoo maali? Mijattiin tun mijattii intalaati. Dhara haa himattu, dhugaa haa himattu, waan baay'ee himataa turte. Amma haga namni dhiibne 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 dhiibne, amma mukkini waan dalannu kana keessatti yoo micaa kanallee miine, micaa kana garuu nu isaanuma araarsuufi malee miidhaa wayiitiif hojjetaa hin jirru. Isiileen akkasii. Amma waan murteessine kana osoo irrumaa dachaanee 27,000 tana rabbiin irraa haa kafalu, isii tana ima kennineefi. Maaliif namni as jala taa'u kunillee nama teezama mijatti jechuuf gadi qabanii namaan jedha. Waan bor namni duuba namaan jedhamu laallatu wayya. Wama gartee egasii immoo isiin gizee takka dhiifte kana irratti osoo dhiifne hoo, osoo micaa dhiiraa ta'e rakkoo hin qabu. Argitanii, osoo micaa dhiiraa ta'e rakkoo hin qabu. Kanaaf osoo asumarra dhiifne, waan gartee egasii immoo mallaqaa irratti osoo haasofne jechuu barbaadeetam. Ani sirbuma lama gaafadhe. Milkii afachuu sin geenne. Walii gallaa qo'i baaba. Milkii, tajaajiltoota ati hin seenin. Ani ustaazii kiyya sirnumaan biti ittiin nama gaafattu jechaa fi tana nama gaafadhe. Ammoo dhugaa horiin dalagamee adda lafa jiru jira moo hin jiru jecha abbootii bira jirti, abbaa bira jirti. Ammoo jilba naayaa'ii jechuun mootu sirnuma kaleessa jirtu jechaa fi naayaa'ii keessaa kadhadheesse. Jarri kun obboleeyyanii hadha horii kana walirraa fudhatanii gargar galaniillee gargar hin hafanii, haalli dalagaatu hanjessee naanna'anii walitti deebi'uu malanii. Namni boru walitti deebi'u, namni boru walitti dacha'u, innillee isii miidhuun, isiilleen isa miidhuun gaarominan dhuftu sirna hambaa keessatti illee jechaaf tana gaafadhe. Maarra yoo dacha'inaan jettani na dachaaftaniitiin jettan, homaa isinirra aanee wanni argitaniirtanii humnaan bakka sana dhaabadhullee hin jiru. Ee, amma waan garaa jala ol yaa'u kanallee ilaalabbe namni haasawaa egaa asfinnee haa nama irratti honna jenne, namni waan barreessu kana kunnoo jedha, kun 27,000 jedha. Amma yoo asii gabbuune mataa gadi nu garagalchanii intala. Ani xiyyaaf teessan laala kanan laalu tun sirnaa miti. Tun nan qajeelchitullee nan deebistulle na deebistanillee isinu. Koomentii dhiiraa dhiiraa, uummanni arraba dhiise, uummanni sagantalee maashaallah dhiiraa koomentii kana. Tun xiyyaa miti, waan koomentiin jedhu argaayyuu hin jiru. Nan laalchiftulle tun. Anaafis hin warri koomentii na waliin takkaa guyyaa tokko jala kanaaf taa'ee dubbatee hin jiru. Ayyee, akkas Abdi. Yaa. Abdi. Inni dhagaa. Amma irraa deebinee miree. Maal jettan? Waan Amma ina achirratti jara 27 keenya nama jenne afaan wal birrii 27,000 kana akkamitti Sababiyaa irra bilbilaniirani telefoonni isaanii kun hin kukkuta. Laa laa laa, narratti hin bilbille bar, narratti hin bilbille, nama afaan keessa na dubbate. Amma kanaaf mee milkiidhaan silaa 4000 ji'a kanatti hin kenna jedhe. Waan achirraa hafe ji'a tokko bulii 15 ittiin kenna jedhe kana guyyaa itti lakkoofnee jara ofii olii haa goosifnu ta'in himatullee ilaallee achirratti achi adeemnu. Maal koo dubbii dheeressaa oolla Abdii. Abdii ati bee dubbii eessarallee nu bulchaarta. Abdiin dubbii arganne Abdiin dubbii argannaan bara akka waan sadaqaa argatee jechuudha ta'a. Ani Wallaahi itti arreedaa deema bar. Garamaan jara kana araarsee. Dabaree naa kennitee dubbadhu Abdii. Maarre jaaladhe 4000 yoomitti galcha jedhe. Ila achitti osoo hin darbine yeroo tokko dhiifama. 4000 yoomitti galcha jedhe mee milki tana gabaabsinee jalaa baana 4000 yoomitti galcha jedhe Abuyyaaya. 4000 harkaa qaba jedhe. Harkaa qaba jedheemi. Hin darbine osoo birrii calculate hin darbine irraa fuudha yeroo tokko waan dubbadhu qaba. Saraan sin kenne qaba. Abuyyaaya bilbilli isaanii maa kukkuta? Abuyaayyaan neetworkii isaaniitu cita Abdii qubee 4000 harkaa qaba jedhee bar. 4000 harkaa qaba. 4000 irraa kan hafe mootu guyyaatti qabannee gargaarsa. Sanuu ani hin jaalanne uummata kiyya. Jaartii tiyyallee miidhina. Jaartii tiya dhaqxee sarabdee jirti yoo dhugaa rabbii ta'e. Yoo dhugaa rabbii ta'e jaartii tiya dhaqxee sarabdee jirti. Kanaaf 8000 qara galchee edallee akka jaarsaatti illee 22,000 keessatti herreennee jirra. Kanaaf kana nurraa bu'aati kuma kaan kafee jedhe gara hafeetti deemaa malee lamaa sadii nan miidhina. Yaa Oromoo tiyya ila waan jirtu isinitti himaan jira. Waan hin jirre ol kanii fuudhan. Waan dhaqqaban ol kanii fuudhanii jedhan. 8000 kan akka seera calculate herreegaatti illee waan abbaa sanii kafalte keessa oolee ka kafalteef keessaa ba'a. 8000 kafaluu fi isiinuu gurrarra amantee jirtee dallee. Har'a deebitanii herreega biraa yoo duubaan hin dhalchiiftan ani eessaa fida? Kuma an kalee namaa gurgura moo odoo beektu kana jedhaa jirti uummattiin tun kaleessa illee maqaballeessaan kaatee har'allee waan kana beeka jala keettoo kanaan ka'e kanaan godha oo kanaan ka'e kanaan godhaa. Kanaaf rabbii keessan sodaadha. Yoo dhugama araara keenya ka barbaaddan ta'e waan hin taane irratti hin tuulina. Ana rabbitu naa jira womaa miti yoo miidhamellee hadha miidhamaa fakkaadha malee garuu dhugaan guyyaa tokko hima mul'atti womaa miti. Milki ati dubbii illee afaan irra gayaan duubatti deebifta subhaanallah rabbi si haa qajeelchu. Amma isillee waan si miite qabu. Jaarson illee akkuma namni yoo walitti bu'e qixxetti nama araarsu 8000 ati galchite sanuyyuu 7000 goone isiin immootu ifaajee itti qaba mucaa kanaayyuu hin barsiise ammallee mana hin ganame nama lamaa walitti eegalee sadii tayanii jettee waa meeqarraa dhiibamtee dhuftee amma eeshi bakka haguma inni amane tanaayyuu tanaa erge akka ta ifaajee tiyya isa barsiise fi duraan hojjedheeti taate mallaqa isa bira jiru ta'uu fi amane tana naa ergu jennaan lakkisanuyyuu jennee osoo si biraan hin gahin tamasii erge tanallee 8000 miti 7 godhaatiniin qixxetti 3000 ati dhiisi 3000 ati kasaarii siin jenne bada milki dubbii tana hiiki uummatallee Milkii dhiisi du'aa isii goona milkii dhiisi amma nu dadhabsiisi milkii nu dadhabsiisi. Nullee dadhabsiisini. Du'aayi caala uummata kiyya ila ani maallaqa homaa miti yoo fayyaa qabaatte boru daladdee argatte. Beekaan baargamattuu jalattuu jedhan homaa rakkina hin qabu yoo fayyaa qabaadhe borullee dalagee argadha an ka barbaadu isinirraa uummata hunda kanarraa du'aayi barbaada. Yoo hattuullee ta'e yoo falfaltuullee ta'e kana beeku na beeka lafarratti an kanaaf du'aayi isinirraa barbaadaati gara jirtu deema tasin dhaamadhe sani akkam naa gootee isin bira kaadhee jira jechuudha waa'ee maqaballeessaa. Isiinuu hadha kakkanattu waan guddaa namiitee jirti tasaniititti naa darba. Kan jaarsaa sii gaafata rakkoon galatoom kabajame. Rabbi si haa Birrii 4000 yoom kennita milki odoo maakiin cufate milki birrii 4000 yoom kennita? Harkaa qabdu san. Birrii 4000 wixatan kenna. Wixatan kennita taanoo yoom kennita? Taaftee meeqatu hafa herrega godhi 19,000. 19,000. 19,000 tola. 19,000 yoom kennita baaba? Ji'a tokko walakkatti naa qabdanii siin jedhe. 23,000 hafa. 23,000 hafa. 23 sorry 23. 23 hafa. 23. 23 hafa? Amma ati adaduma argattuun ilaalaatiin achi asitti illee fixi garuu. Ji'a 2 ji'aa fi bulii 15 sanitti muluu xumurtana fakkaata. Akkasiimi akka tiyattu. Inshaallah. Inshallah Rabbi si haa qarqaaru. Rabbi sirra haa baasu baabaa kee. Rabbi sirra haa baasu. Qaama Amiin. qabnaa irra dalagaa qabnatu gaariidha. Nama meeqatu dalagaa hiikee as jala taa'a waan kana dhagayuuf nullee akka dalagaa dhabnee taa'aa turre hin beetta isin araarsuu fi baga gartee egasii immoo Rabbiin araaratti nu aansee ammallee Rabbiin haqa tana Rabbi sirraa haa baasu Rabbi waliin si haa deemu guddadhu amma maqaa gartee egasii waan amma moggaafte kana sharikaa guddatti Rabbi si haa dabarsu wallahi sharikaa gudda nama biyya Dubaay san keessatti Wallaahi nama qabeenya guddaadhaan inni ji'oo guddaa sochoosu Rabbi si haa godhu. Ulfaadhuu barakadhu. Rabbiin oliin si haa deemu. Ammaa fi ta akka kanaati ka Hawwiilleen waan dhiiftee waan tole nuu jetteef atillee ulfaadhu guddadhu. Rabbi barakaa sii haa godhu sillee ogummaa kee waliin si haa tursiisu. Akkuma inni reefuu jedhe namni waan barate yoo nama barsiise barsiisaan nama taruullee danda'a. Waan namaa oliillee hojjatuu danda'a garuu gara hanqoo jirtu kanaaf namni yoo wali galfate bareedaa kiyya mishaa kiyya waliin hin jedhu waluma lola jechuun wama fedhe waliin jedha. Kanaaf amma bakka kanatti Osoo liinkii goonee bakka waa himataa kana moo asumarratti ilaaltarree tana mee maal jettanii Abdii? Ustaz Abu Yahya. Isii amma.